Namtichi maraata dhufee, "Aboo, eessaa deemta?" jennaan, "Aakhiraan dhufe" jeeni bar. Maraataan dubbiin isa bira laaftu beeku. "Eessarraa deemta?" Mee maal godhaa gaafata maraataa inni. "Eessarraa deemta?" jennaan, "Aakhirarraa hin deema" jeen. Wayyaa dha'u yaa boo, bakkuma jabduu deemta. Gadii tana wahuma himan, bakka irraa dhufte sana hammeenya meeqa 100 himanii. "Yaa buleessoo, meenuma odeessi, maali rakkoon ganda sanii?" jennaan. "Yaa adeero, rakkoo waan jirtu achi abbumaa fudhatee dhaqaanii" jeen. Marmaraataan kun ka ajaa'ibaatii bar. Abbaa gandi waa ganda rakkootiimi, rakkoo abbumaatu asii fudhatee dhaqaanii jeen. Amma maraataadha hun. Rabbumaatu afaan kaayee yoo jette malee akkanuma gaa haqiiqan tanuma beeku. Haqiiqa Quraanni ijoolleen tanuma rakkoo abbaa fudhatee dhaqa malee dachiin cuwaa caffee jennataatiin jenne. "Lakki adeera kiyya, gandi nagahuma, rakkoo abbumaatu asii fudhatee dhaqaa" jeen. Rakkoo tana Rabbi nu jalaa.